Dhalateera mootii nagaatu nuuf kenname. Inni nagaa kennu nuuf dhalateera mootii nagaatu nuuf kenname. Yesus dhalateera nuufi, Yesus dhalateera. Yesus dhalateera nuufi, Yesus dhalateera. Egaan galgala ayyaanatti bari'utti waaqeffannaa bal'aa, sagantoolee mimmiyaa'oo kan nama eebbisan mata duree sisimannaa jedhuun waldaa Biftuu Booleetti qopheessinee isin eegaa jirra. Faarfattoonni baay'een irratti affeeramaniiru. Isaan keessaanis ishee tokkodha. Hundumti keessan affeeramtanitu, namni tokko akka irraa nafne, eebbi kun isin hin ba'in. Waaqayyo isin haa eebbisu.